رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. بسم الله الرحمن جرين جلقبد دبيك يا مقا ربيتين بند الحمد لله قالت قلبد kunoo dhufe waan inni naa kenne fudhadhe ofiin beeku rabbiin of gargaarsifadhe akkanaaf laaffisuu hirkoo taasifadhe akka waliin nu gahu rahmata isaa kadhe siiraa wahii irratti isin baallamadhe galanni kan saatee baallamee guutadhe arra seeraa dubbachuuf hammartifadhe garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe waa'ee obbolummaarraa yaada ummataa fudhe akkanitti fufuun gaafii jawwabadhe gaggabaabseen seeraatti achi tarkaanfadhe afaaniin illee taatu quuqaa buqqifadhe hamma humna kootii tasiifachi kaadhe rasuula koo irratti rahmata buufadhe aaliif sahaabota taabi'attaanfadhe muumintoota hundaafuu rahmata isaa kadhe gooftaa kooti hirkadhe gargaarsa isaatiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. لا إله إلا الله رانجل كبهازا محمد رسول الله دنتازا يا جر شهادتين دافتاتا مسنسا yaa namni kana dhuunfattillee dureessa yoom guutamnaa nagarra laataa keessa akkan godhu dhabee yaanni na dhamaasa of keessa deeffadhee hafuura gubaasa yaanni kiyya gariif hin galle caalaansa naa fahamsiisi yaa rabbi sumarka dawaansa rabbii koos qajeelaa garuun dhiisu haasaa ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa ajaba ka waan silaa iyyanuun qaqqabee asaasa yoo namni fahame qofa faayidaansa galmi keenya fagoo deemsisa karaansa walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa namni kana baachuu danda'u obboleessa dubbiin obbolummaa jabduudha jabeessa bakka kana beekaan itti deddeebisa. Yaa namni islaamummaadhaaf taatan miseensa rabbuman nuun jedhe isin obboleessa. Waan jabeesseef qabaa meelaalaa jabeessa kuwaatu argamaa obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan deene bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Kanaafan waa'ee obbolummaatti fufee yootti deddeebinaa muumintootaaf ife waajibni islaamummaa guddaan asitti hafe. Bakki diiniin nurkattitti cabe lafeen ol jechuu dadhabee laafee achitti hafe. Garuu islaamummaan gaafa ergamee dhufe gaafa ifaan haqqee addunyaadhaaf ife maslahaa jireenyaa ummataatiif dhufe malee nam tokkollee yoo namaan hin hafe addunyaa yoo dukkana kufree keessatti hafe. Rabbiin rabbummaa isaa maaltu sarraa hafe ni'maa nu kenname nutu biraa rafe yaa ummata shahadatayni walitti guduunfe funyoo aqiidaatiin kan walidhaa dhufe. Meegaa dammaqee yoo dubbiin siifife sila sin dhagahuu namni beekaa rafe waa honga'e yaa kana keerraa of cufe waan duniyaa irratti hafee taa'u itti fakkaannaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. رب سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Barbaacha obbolummaa kanarra naanna'e akkanaan ifannee beekaan deddeebi'e yootti deddeebi'u namaaf galcha ta'e awwala islaamummaa bakka kanaa ga'e har'a rakkinni keenya erga kana ta'e hammuma naa galee yoon ummataan gahe itti deddeebi'uun sababa naaf ta'e. Qalbii haqqee barbaadu dhaqeerra naa bu'e erga obbolummaan daandii nasrii ta'e ni kajeella rabbii mooticha ol ta'e dahwaan nabii rabbiis kanaan bakka gahe wal jaallachiisanii waa muumina ta'e gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e gabrichaa birmaduu wal qixxaatee ga'e. Sooressa hiyyeessa dhihoos fagoos ta'e nama biyya adda addaa keessatti wal gahee Salmaaniin Fursirraa Suheeb Ruumii ka'ee Bilaal Habashaarraa dhaqus gabra ta'e Rabbitti amanee gabrummaa ba'e jaraaf obboloome muraada ofii ga'e irra khayri ummataa keessatti wal ga'e. Dubbiin asii ka'e hidhaaf ba'ee fi taanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. ربي سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. بسم الله الرحمن جرين جلقبر دبيك يا مقا ربي تنبند الحمد لله قالت قلبر kunoo dhufe waan inni naa kenne fudhadhe ofiin beeku rabbiin of gargaarsifadhe akkanaaf laaffisu hirkoo taasifadhe akka waliin nu gahu rahmata isaa kadhe siiraa wahii irratti isin baallamadhe galanni kan saatee baallamee guutadhe arra seeraa dubbachuuf hammartifadhe garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe waa'ee obbolummaarraa yaada ummataa fudhe akkanitti fufuun gaafii jawwabadhe gaggabaabseen seeraatti achi tarkaanfadhe afaaniin illee taatu quuqaa buqqifadhe hamma humna kootii tasiifachi kaadhe rasuula koo irratti rahmata buufadhe aaliif sahaabota taabi'attaanfadhe muumintoota hundaafuu rahmata isaa kadhe gooftaa kooti hirkadhe gargaarsa isaatiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. لا إله إلا الله رانجل كبهازة محمد رسول الله دنتازا يا جر شهادتين دافتاتا مسنسا yaa namni kana dhuunfatte illee dureessa yoom guutamnaa nagarra laata keessa akkan godhu dhabee yaanni na dhamaasa of keessa deeffadhee hafuura qubaasa.